Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, Waaqayyo tokkoo, Ameen. Kabajamtoota, jaalatamtoota maatii Waaqayyoo, biyya keessas, biyya alaarras, magaalaas, baadiyyaarras teessanii fuula yookaan immoo foddaa televezyiinii EOTC Afaan Oromootiin kan hordofaatii jirtan maatiiwwan Waaqayyoo hundi keessanuu akkamiin turtanii, akkamiin yoo nageessanii, Ameen. Galateeffamuun amala isaa kan ta'e, galataaf kan uume Waaqni abbootii keenyaa, Waaqni qulqullootaa, Waaqni raajotaa, maqaan isaa baraa hanga baraatti kan ulfaate fi kan kabajamee nuuf haa ta'u. Egaa barsiisaan Waaqayyoodha, gorsaan Waaqayyoodha. Yoo eeyyama isaa ta'e, yoo gargaarsa isaa ta'e, mata dureen barumsa keenyaa guyyaa har'aa ittiin barannu dammaqaa amantaadhaanis jabaadhaa jedha. Jecha kana kan argannu ergaa qulqullichi Phaawulos gara warra Qorontositti barreessee isa tokkoffaa boqonnaa 16 lakkoofsa 13 irraa kan argannu ta'a. Egaa kaayyoon barumsa kanaa ummanni kiristaanaa yeroo amantiidhaan deddeebi'utti, yeroo waaqeffannaadhaan deddeebi'utti, yeroo itti addunyaa kana keessa jiraatutti dammaqee jiraachuu akka qabu, seera Waaqayyoo fi abboommii Waaqayyootiin jiraachuu akka qabu gaafa agarsiisu qulqullichi Phaawulos warra Qorontosiin dammaqaa amantaadhaanis jabaadhaa cimaa jedheetoo ergaa kana barreesseefi jechaadha. Qulqullichi Phaawulos sababni inni warra Qorontosiin akkas jedheef yeroo sana keessatti magaalaa Qorontos keessatti namoonni baay'een sagalee Waaqayyoo baratanii turanii, dhagahanii turanii. Haa ta'u malee yeroodhaan booda barumsa Kiristoos irraa dhagahan, barumsa duuka bu'oota irraa dhagahan sana dhiisanii barnoota keessummootaa, barnoota haaraa, falasamoota haaraa kanneen gara Waaqayyoo nu dhiyeessuu hin dandeenye, gara Waaqayyootti akka nuti dhiyaannu nu taasisuu hin dandeenye barnoota keessummootaa yeroo dhagahan kana uummanni Qorontos barnoota haaraa kanatti goruu eegalanii jechuudha. Barumsa haaraa dhaggeeffachuu eegalanii. Barnoota Waaqayyoo hin barbaanne, kan Kiristoos hin barsiisne, kan duuka bu'oonni Kiristoos hin barsiisne dhaggeeffachuutti ka'ane. Yeroo kana qulqullichi Phaawulos gorsa warra sobootaa kanarraa, barsiisota sobaarraa akka isaan of eeganiif, yaa uummata Qorontos egaa dammaqaa, egaa of eeggadhaa. Yeroon kun yeroo itti amantaa keessan hin jabaattan, yeroo itti amantaa keessan eeggattani, yeroo itti gara Waaqayyootti deddeebitani, yeroon kun yeroo itti Waaqayyo irraa gargar baatanii miti jedhee ergaa isaa kana barreessee gara warra Qorontositti ergee jechuudha. Egaa dammaquun wantoota Waaqayyo hin barbaanne, wantoota Waaqayyo hin jaalanne irratti barree itti beeknee yeroodhaan gara Waaqayyootti deebi'uu, yeroodhaan gara Waaqayyootti dhufuu nu barsiisaa jechaadha qulqullichi Phaawulos. Dammaqaa jedhe. Dammaqaa jechuun barumsa yeroo ammaa kana keessatti manni kiristiyaanaa itti nu barsiistu. Manni kiristiyaanaa keenya waa'ee dammaqinaa nu barsiiste. Wangeelli keenya waa'ee dammaqinaa nu barsiisa. Kabajamtoota, jaalatamtoota maatii Waaqayyo. Biyya keessas, biyya alaarras kan jirtan, baadiyyaarras, magaalaarras kan jiraattan, bakka mijatuu fi bakka hin mijanne keessa kan jirtan. Yeroo kanatti yeroo itti dammaquun nurra jiraatu, yeroo itti waa'ee amantaa keenyaa beekuu danda'uun nurra jiraatu, akka ta'e hundi keenya hubachuu danda'uun barbaachisaadha. Kanaafidha qulqullichi Phaawulos uummata kanaan dammaqaa, amantaa keessanitti jabaadhaa, dargaggoomaa, amantaa keessan eegaa. Kun hundi immoo kan raawwatu xumurri isaa jaalaladhaa jedha. Hunduu kan raawwatu jaalala. Amantaan jaalala hin qabne amantaa jedhamuu hin danda'u. Amantaan jaalala hin barsiisne jabaatee fulla'uu hin danda'u. Kufaatis isa qunnama wanta ta'eef.
Kanaaf yeroon kun yeroo dammaqinaa akka ta'e qulqullichi Phaawulos baricha kana beeknee baricha kana hubannee akka nuti jiraachuutii qabnu akka deddeebi'uutii qabnu nutti hima. Innis akkas jedhe dammaqaayi amantaa keessan hin jabaadhaa jedhe. Egaa dammaqaa gaafa jedhu maal jechuu isaati qulqullichi Phaawulos? Qulqulluun Phexros waa'ee dammaqaa kana yookaan immoo yeroo isaa beekati jiraadhaa isa jedhu kana barumsa dammaqinaan deddeebi'aa jedhu kana gaafa ibsu qulqulluun Phexros ergaa isaa isa tokkoffaa boqonnaa 1:3 irratti akkas jedha. Egaa erga jedhee booddee seexanni diinni keessan akka leenca baroodutti nama liqimsuu barbaadaa jabaadhaa dammaqaas jedha. Yaala. Leenci akka waan beela'ee waan nyaatu barbaadu sanatti diinni keessanis yeroo kanatti isin barbaada. Kanaafuu jabaadhaa dammaqaayisii jedhe. Ergaa isaa isa tokkoffaa qulqullichi Phexros barreesse boqonnaa 5:8 gubbaa irratti. Yeroo ammaa kanatti gaafa laallu miidiyaan hawaasaa barumsi sobaa fi araanni adda addaa akkuma leenca barooduu sanatti yaada keenya booressuuf nu eeggachaatii jira. Addunyaa kanarratti sooshaal miidiyaadha wantoonni ilaallu. Wantoota laphee keenya raffisuu danda'an gara mugaatitti wantoota nu oofanidha. Kanaaf kiristiyaanni yeroo kana keessa immoo wantoota sooshaal miidiyaa irraa laalu adda baafachuu danda'uutu irra jiraata. Adda baafachuu gaafa jennu dammaquutu irra jiraata jechaadha. Yoo hin dammaqne leenca kanaan yookaan immoo bineensa kanaan diiyaabiloosiin nyaatamuutii danda'a wanta ta'eef. Kanaafuu akka hin nyaatamneef dammaquun barbaachisaadha. Diinni si eeggatu akka jiru beekuun barbaachisaadha. Sanaaf of eeguun barbaachisaadha jedha. Wantoota jiru barumsa dhugaa fi barumsa sobaa, barumsa ifaatii fi barumsa dukkanaa adda baasnee ittiin jiraachuu danda'uutu nurra jiraata maatiiwwan Waaqayyo. Eegaa dammaqne yoo maal gochuun nurra jiraata? Amantaan jabaachuutu nurra jiraata. Amantaadhaan. Amantaa malee Waaqayyoon gammachiisuu hin dandeenyu. Yoo amantaadhaan jabaanne malee Waaqayyo faana wal arguu hin dandeenyu. Yoo amantaadhaan jiraanne malee gara ifa bara baraatti, gara jireenya bara baraatti deebi'uu hin dandeenyu maatiiwwan Waaqayyo. Kanaaf kitaabni qulqulluun akkas jedha. Eegaa yaada keessan qopheeffadhaa jedha. Of qabaa jedha. Eebba Iyyasuus Kiristoos yommuu mul'atutti isiniif fiduuf guutummaatti abdadhaa. Eebba eenyu isiniif fidu? Iyyasuus Kiristoos isiniif fidu sana guutummaatti abdadhaati jiraadhaa jedha. Jecha kana kan argannu tokkoffaa Phexros boqonnaa 1:3 gubbaarraa jechaadha. Kana jechuun maaliin? Amantiin keenya qormaata saayinsii, falasama, addunyaa fi kan kana fakkaatan wantoota akkasiitiin akka hin raafamneef wantoota kana saayinsii fi amantaa wal bira qabnee adda baasnee amantaan keenya akka wanta sanaan hin liqinfamneef sirriitti of qabnee akka jiraannu Waaqayyoon abdannee akka jiraannu sirriitti nutti ibsa. Amantaa keenya beekuu qofti gahaa miti. Ittiin jiraachuun barbaachisaa wanta ta'eef. Kanaaf amantaan immoo qorumsa danda'u, amantaan qorumsa danda'u maalidhaa? Amantii jabaadha jecha. Kanaaf amantaa kanaan immoo jabaannee jiraachuun barbaachisaadha. Kanaaf qulqullichi Phaawulos jabaadhaa, amantaa keessaniin jabaadhaa. Tokkoffaa dammaqaa jedhe. Wanti isin barbaadu wanta jiruuf, wanti isin kuffisu wanta jiruuf, dammaqaa jechuun nama rafee jiru tokkoof dammaqaa kan jedhamu. Ka'aa kan jedhamu sun nama rafee jiruuf. Kanaaf nutis immoo wantoota addunyaa kanaatiin yeroo baay'ee of gannee rafneeti jira. Wantoota baay'ee isaa osoo nuti hin hubatin amantaa keessaa nu baasaa jira siyaasni garaagaraa. Cubbuun mana Waaqayyoo keessa nu ari'achaatii jira maatiiwwan Waaqayyo. Kanaaf maal gochuutu nurra jiraata? Dammaqnee amantaa keenyan jabaannee jiraachuun barbaachisaadha. Dammaquu qofa amantaan jabaachuu qofas miti. Inni kan biraa maaltu guddachuun barbaachisaadha. Ummata Qorontoos keessa maaltu ture yeroo sanatti? Amantaadhaan wanta hin bilchaanneef, amantaadhaan sirriitti waan hin cimneef
barumsa sanaan daa'ima ta'anii wanta jiraniif daa'imni immoo wanta xiqqoo gaafa argattu akkuma gammaddu sana barumsa haaraa barumsa sobaa sana gaafa argatan ummanni Qorontos injabaatanii osoo hin taane gara barumsa sobaa sana fudhachuutti goranii jechuudha. Kanaaf jabaadhaa amantaa keessanii jedhe Phaawulos. Cimaayii dammaqaayii wanti isinitti dhufaatii jiru wanta isin raffisuu danda'udha. Rafiitii kan jedhame immoo du'adha jedha maatii Waaqayyo. Du'adha jechaadha. Kanaaf amantaa gara du'aatti isin geessu waaqessuu irraa gara amantaa jireenya bara baraa isinii kennuu sanatti deebi'uu danda'uutu isinirra jiraataa jedhe. Egaa gaafa isa dhumaa immoo ija jabina qabaadhaa jedhe. Ija jabina. Ija jabina jechuun maal jechuudha? Yoo jennee namatti dabalamuuf jecha naamusni keenya akka xuraa'u eeyyamuu dhiisudha. Namaaf jecha wantoota baay'ee raawwanna. Mee yaadadhaa? Hiriyaa keessaniif jecha waan baay'ee gootu. Hiriyaadhaaf jecha kan dhugee machaa'utu jira. Hiriyaadhaaf jecha bakka hin taanetti yeroo isaa kan balleessutu jira. Hiriyaa isaa hin muufachiisu jedhee kan nama hamatu jira. Kan dhiiga namaa dhangalaasutu jira. Kan lafee namaa cabsutu jira. Kan nama qoqqoodutu jira. Namaaf jecha. Ija jabina jechaan maatiiwwan Waaqayyo namaa jecha gara cubbuutti osoo hin kufin of beekanii amantaadhaan jabaatanii lakkii jedhanii ofitti amanamummaa guutuudhaan ofitti amanamummaa cimaadhaan ani kiristaanaa yoon machaa'ee wangeelli kiyya nan ajaju yoon sirbee wangeelli kiyya nan ajaju amantaan kiyya nan ajaju jennee ija jabinaan dubbachuu danda'uun barbaachisa. Wanti nuti keessa jirru sun wanti nuti hojjechaa jirru sun cubbuu akka ta'e beekne ija jabaanni cubbuu hojjechuurra of qusachuu danda'uun barbaachisaadha maatiiwwan Waaqayyo. Kanaaf qulqullichi Phaawulos ergaa isaa gara Xiimotewositti isa erge lammaffaa boqonnaa 1:7 irratti akkas jedha. Waaqayyo hafuura humna kan jaalalaa kan of gowwomsuu dhiisuu nuuf kenne malee hafuura sodaa nuuf hin kennine jedha. Hafuura maalii nuuf hin kennine? Hafuura sodaa nuuf hin kennine jedha. Kuni maalidha? Bakkuma arginetti yookaan bakkuma deemne hundatti yeroo adda addaatti jireenya qulqullummaa dhiisnee jireenya Waaqayyoo nu ajaje dhiisnee gara biraa deemuu dhiisuu. Kanaaf inni sun maal jedhama? Waaqayyo humna jabinaa nuu kenne. Humna cimaa nuuf kenne. Nuti kiristaana jennee deebisuu danda'uun barbaachisaadha. Humna ciminaa kana erga nuu kenne immoo qulqullichi Phaawulos akka nutti hime sana jabaachuu danda'uun barbaachisaadha. Jabaachuu jechuun maal jechuudha? Jabinni kan argamu humna keenya ni miti. Beekumsa keenya ni miti. Dandeettii keenya ni miti. Humni kan Waaqayyooti. Ogummaan kan Waaqayyooti. Beekumsi kan Waaqayyooti. Beekumsi isaa waraabamee kan hin dhumne, dubbatamee kan hin dhumne kan Kiristoos qofadha. Beekumsi kan eenyu qofadha? Kan Kiristoos qofadha. Kanaaf immoo jedhe qulqullichi Phaawulos ergaa isaa gara Efesoonitti erge. Boqonnaa 6:10 gubbaarratti dhuma irratti jedha. Gooftaadhaa fi dandeettii humna isaatiin jabaadhaa jedha. Gooftaadhaa fi maal isaatiin? Dandeettii humna isaatiin maal godhaa? Jabaadhaa jedhetu nutti hima qulqullichi Phaawulos. Kanaaf amantaa keenyan jabaachuudhaan deddeebuun barbaachisaadha. Amantaa keenyan jabaanni deddeebuudhaaf hoo maal gochuu danda'utu nurra jiraata kan jedhu maatiiwwan Waaqayyo. Amantaa keenyan jabaanni deddeebuudhaaf tokkoffaa torbanii yookaan immoo torbee tokkotti haal tokko fooniif dhiiga Waaqayyootti dhiyaachuudha maatiiwwan Waaqayyo. Amantaa keenyatti jabaachuudhaaf torbanitti haal tokko fooniif dhiiga Waaqayyoo fudhachuudha. Sagalee Waaqayyoo barachuudha. Yoo kana hin taane garuu jabaachuutii hin dandeenyu. Yeroo ammaa kana keessa faa yoo ilaaltan maatiiwwan Waaqayyo hojjettoota mootummaas kanneen ta'an, daldaltootas kanneen ta'an, kanneen hojii dhuunfaa isaanis hojjetanii yoo hubannu kottuu gara mana Waaqayyootti deddeebii jabaadhu amantaa kee eeggadhu gaafa jedhanii yeroo hin qabu jedhetu deebisa. Yeroo hin qabu naaf hin mijatu jenna. Maatiiwwan Waaqayyo
biyya keessas biyya alaas keessa kan jirtan buddeena barbaacha iddoowwan garaa garaatti kan bobbaatanii too jirtani mana keessas kan jirtan amantaa keenya eeggachuudhaaf torbanitti sagalee waaqayyootiif yeroo kennuun barbaachisaadha. Abbaan yeroo kan ta'e Kiristoosidha. Isaaf yeroo dhabuun nurraan eegamu. Amantaadhaan jiraachuudhaaf yeroo kenninee wangeelaaf yeroo kenninee manatti waaqayyoon waaqessuu qabna. Jireenya keenyan waaqayyoon waaqessuu qabna. Wanta hojjennu kamittuu fedha waaqayyoo taasifachuu danda'uun nurra jiraata. Yoo akkas hin taane immoo akkamittiin jabaachuu dandeenya? Diina keenya diiyaabiloos jalaa akkamittiin ba'uu dandeenya? Akkamittiin fayyuu dandeenya? Akkamittiin mootummaa waaqayyoo isa bara baraatiif of qopheessuu dandeenya? Kanaafuu amantii kanaan jabaachuudhaaf, cimuudhaaf, waaqayyo waliin jiraachuudhaaf, mootummaa isaa keessa deddeebinee jiraachuudhaaf sagalee waaqayyoo dhaga'uun barbaachisaadha. Yoo xiqqaate torbeetti illee fooniif dhiiga waaqayyoo yeroo tokko fudhachuun barbaachisaadha. Inumaayyuu yoo laallu yeroo ammaa kana kan nuuf mijatu baay'een isaa guyyaa dilbataadha. Guyyaa dilbataa kana immoo wantoota baay'ee irratti karoorsineeti jira. Inni kuwaasii ilaalu guyyaa kana ilaaluudhaaf karoorsa. Inni mana cidhaa deemu guyyaa kana deemuudhaaf karoorsa. Kanneewwan sagantaadha jedhaman hedduun isaanii guyyaa dilbataa kana irratti qabamaniiti jiru. Kanaaf dammaqaa maatiiwwan Waaqayyoo. Sagantooleen guyyaa dilbataa irratti qabaman kun yeroo ammaa kana mana Waaqayyoo irraa amantaa keenya irraa nu fageessatee jiru yoo laallu. Kanaaf dammaqnee dilbanni kun yookaan immoo fayyuudhaaf dammaquu danda'u waan barbaachisuuf guyyoottan kana Waaqayyoof kennuun barbaachisaadha. Yoo akkas taane fayyuu dandeenya. Guyyoottan Waaqayyoo keessaa guyyaa tokkollee isaaf kennine guyyaan kaanillee foon keenyaaf yoo itti fayyadamne guyyootan kana immoo Waaqayyoof kennine itti waaqessuu danda'u nurra jiraata. Tsoomuu danda'utu nurra jiraata. Tsoomuu qofti gahaa miti. Maalummaa tsoomii yoo beeknes inni murteessaadha. Yoo tsoomtan maaliif akka tsoomtan eenyuuf akka tsoomtan beekuun barbaachisaadha. Kadhannaa gochuun barbaachisaadha. Kadhannaa gochuu qofti gahaa osoo miti maatiiwwan Waaqayyoo. Kadhannaa maal akka ta'e beekuun barbaachisaadha. Yoo akkas ta'e dammaqnee irra jirra. Kanaaf shakkitoota adda addaa jalaa miliquudhaaf gaafii gaafatamne deebisuudhaaf yeroo ammaa kan dammaquu danda'uun barbaachisaadha. Maaliif akka tsoomtu si gaafata? Har'a yeroo ammaa kana keessatti karaaleen ittiin gaafatamnu karaa baay'eedha maatiiwwan Waaqayyoo. Bakki nuti hin gaafatamne hin jiru. Baadiyyaa keessas jiraadhaa. Magaalaa keessas jiraadhaa. Yeroo sooshaal miidiyaa karaa adda addaatiin gaafiin amantaa keetis dhiyaata. Kanaaf kana gochuudhaaf immoo dammaquun barbaachisaadha. Amantaadhaan jabaachuun barbaachisaadha. Amantaadhaan jabaachuu qofa osoo hin taane cimuu qofa osoo hin taane jaalalaan deddeebi'uun barbaachisaadha. Kanaafuu ijoolleewwan Waaqayyoo yeroo kanatti sagalee Waaqayyoo kana kan dhaggeeffachaati jirtan, mana keessan kan teessanii jirtan, dammaqaa. Amantaa keessaniin jabaadhaa. Amantaa keessaniin guddadhaa. Maaliif akka barattan, maal akka barattan, bu'uura icciitiiwwan mana kiristaanaa kan ta'an sirriitti beekuu danda'uun barbaachisaadha. Sanaaf beekaa ittiin jiraadhaa. Shakkitoota bara kanaa jalaa ba'uudhaaf dammaquudha. Dammaqaa isiniin jechuudhaaf. Eessa akka jirtan, maalirra akka jirtan beekaa. Kanaaf yeroo keessan mijeessaa. Kanaaf qulqullichi Phaawulos dammaqaa amantaa keessaniin jabaadhaa, guddadhaa. Kun hundi immoo kan ta'u jaalalaanii jedhee xumure bakka. Kanaafuu amantaadhaan wayita deddeebinutti, wayita Waaqayyoon abdannutti, wayita mana Waaqayyoo keessa deddeebinutti jaalalli baay'ee murteessaadha. Inni xumuraa ergaan koo inni xumuraa maatiiwwan Waaqayyoo. Yeroo ammaa kana namni jiraatu dhaloonni yeroo ammaa kana teekinooloojiidhaan baay'ee guddateetu jira. Baay'ee fagaateetu jira. Teekinooloojii keessa wayita jiraannu kanatti immoo maal qabaachuu qabna?
cimina amantaa keenya keessa buufachuu qabna. Amantaa wajjin yoo wal bira qabne amantaa keenya itti dabalanne yoo amantaa keenya eegne yoo amantaa keenya hin cimne yoo dhaabbanne biyyaafis faayidaa qabna. Amantaa keenyaafis faayidaa qabna. Lubbuu keenyaafillee bu'aa gaarii arganna. Kanaafuu wantoota baroota kana keessa raawwatamaa jiran ilaalaa, baraa, dammaqaa, amantaa keessanis jabaadhaa. Kanaaf akka jabaannu Waaqayyo Gooftaan nu haa gargaaru. Amantaa keenya hin cimnee akka jiraannu Waaqayyo nu haa gargaaru. Kanaaf hundi keessanuu jabaadhaa. Waaqayyo hunda keessan sinaa eebbisu. Waaqayyo hunda keessa waliin haa ta'u. Kan nu barsiise, kan nu gorse Waaqni abbootii keenyaa maqaan isaa kan galatoome haa ta'u. Galanni Waaqayyoof haa ta'u.